Asin jira meenaan jedhinaaf owwaadhu bakka jirtu. Asin jira naan jedhiiti sagalee ki sagaleessi. Siif jira michuu koo jedhi yaamilee konaaf jabeessi. Anis siifan dhufa fiigee bakka jirtu faana dhahee. Dhufeen sitti mammara madachaa bu'ee gaaras ba'ee. Arreedeen si biraan ba'a farda jaalalaan gulufee. Jaalala kichuun si soora bakka jirtu qaamaan dhufee. Foolii jaalalaan faayami atis bayii na simadhu. Morma kootti mammarami wanta feetes natti madhu. Qal'oo kiyya yaaleen manee kichuu koo asheeta lagaa. Hamtuu kee dhaga'uun fedhu yoomuu siifa nawwa nagaa. Homaan yaadu si bukkeetti suma laaleen soora quufa. Morma keetti mammarameen urgaa foolii keetii suufa. Keessa kiyyan boqochiisaa hafuura kee qoraafadhee. Mudhii keetti marmeen boona shurrubbaa kee boraafadhee. Namummaa kositti dhiiseen hirriba jaalalaa rafaa. Tasa si dhungachuu dhufee morma kan kee jalattafaa. Qaroo kiyya jalaan baatu fagoo jirtus halaalaa. Karaa ati baatee galtu faana kan kee lafa laalaa. Si yaaduutti yaada kuusa takkaayyuun beeku boqodhee. jedha jalqaba dubbii koo ati keessa kooti hin baatu haadhoo koo. Qaaman jirta namaddii yoomnarraa fagaatte gaafa rakkina koo oolmaan keessa yoomafe garuu wanti tokko kan hin jechuu fedhu ani siif uumame ati hin beektu maleessaa jaalalli keessa hadheessaa sammuu na wareersa gaaf maal abbaasaa jedhee si dagachuuf murteessaa akkamiin si dagadharee atoo jirtaana keessa adabattees hin teessu ati onnee koo keessa yookanis diddeen baatu asuma deddeebita dhugaa keeti ani dheebuu jaalalaa qaba abbuu qadhee dheebuu bahuu fi raakama si jala keessoo koo naa hubadhu si jalaa hin dadhabaa nan beeka gaafii kee isa boodaa rakkinni koo hedduudha jireenyi koos xaxamaadha saniif hin dhiphatin sadarkaa ammaa kana irra tarkaanfannee isa dhufuuf itti yaanna koottutii gadi bu'i taa'imee na cinaa suuta jedheen si tasaasa rakkinna onnee koo keessaa tarii gaafas naa hubatta dhiphina sammuu koo keessaa utubaa ijaarannee waliif taana gaaddisa keessoo koo dhagaye kana dubbiin koo dhumaa siif taana naaf ta'a murteessi murtii kee yookaan dhugaan koottu yookaan cufii deemi.